Akkas. Uummanni achi fuula keessa ajaa'ibatti akkana godhaa jira. Guys, sadi keessa osoo sun. Nu darballa. Karaa ifaajee isin balleessina. Warra mana keenyaa hin dandeessu. Ta'anis ilaalanii arasii uummanni keenya kun taabiin laata akka socho'an jiru as gubbaa. Guys, wal jala jira, wal jala jira. 3000 sana hin adaba. Akkam. Achi deeman bannaati maa isaan guys wiinii kiyya kanarraan hin balleessin. Saddeetii bargaas isheen isin hin qabu isin. Wal gargaaraa faamilii maal ta'an ta'u? Isin. Okay. ችግር የለም maal nama baay'inaa miti, let's go. Nama meeqa jala jira achi? Nama 2500 bira jira dhaan. Guys, wal gargaaraa. Maarree sun isin. Shaallaffaan ቆንጆ guys, 3000 gootaana adaba. ወይ ምን ሆንሽ? በቃ እ? Ana adaba eenyu adaba? Nama 2300 haa goonu. Guys, 200 qofaan barannee. 3000 guutaa malee. Haa guys. Akka seera beekee guutaa. Waa nama aarsa. Wayne. Waa'ee ake. 3000 guunne silaanaas si adaba ture ajaa'ibatti. Adabbii ajaa'ibaa. Haa? Adabbii ajaa'ibaa isiniif adaba. Nama 1600 teettanii taabii keessanii akkana isin dura fiiganii 1000n isin caalan garuu ችግር Guys, mana kana follow godhaa, 2,000,000 seentu xiqqishoon jiru nurraa hafe. Ibsaan gisee 2,000,000 seentee waan ajaa'ibaa surprise godha jee jira. Eefoonii 17 naa bitamuu qaba. Guys, tap tap godhashu. 2,000,000 gahunnoo keetti seentaa geemitti. Yaa, nuuf faayida. Ani maagii deeggaraa. Maal asii booddare? Aha. Yaa. Inshallah. Ini haraman ibsaa guddanii isin argina. እናንተ አስመታ maaliif deemtan achi? Bagan isin arge. Tap godhaa እናንተ hundumti keessanuu. Maali adabbiin hiyyaa ibsaa? Abbaan manaa yoo adabi irraa bareeda jedhanii jira. Rakkoon hin jiru bar. Garuu adabbiin maali? Maafuu jirtaa inni jira wallaahi san dhaqeettan. Alhamdulillah rabbil alamin. Wanni adabbiin kee maali muddame? Haadhumatu qoy afaan nu kaa'uuf erga sitti himee obbo. Hunda kan jiru jaalala. Namni mana kanaa guututti guyyaa geemii kiyyaaf qophaa'aa jira waan ta'eef israaf hin goonu inni callisnee barreessine. Isin hin dhaga'u. Isin hin dhaga'u. Deemaan jechiisaa barbaadan. Narraa hin kadhatinaa jedhamu hin jiru. ይሄ ሚዲያ ነው። ይሄ kuni manaa miti. Jaarsaaf jaartiin manatti alaa this game ነው። ስለዚህ ተነሽና ተቀጪ። Baay'ee ajajjuun kee maal? Tokkoffaa irratti Facebook irratti dhaqxee maal jettee barreessite beektaa? Maqaa kee bicha ibsishaa, ibsishaashaa, ibsittii, ibsukkaa waan an sin jedhe kana maraan barreesse. ከዛ kaayiroon si yaaddee jirti koottu jettee barreessite. Post goota. Yaa ibsaa jedhanii qabu. Hayyee lammaffaa fi sadaffaa. Hin qaanfadhaa maal jechuun maal qaanfatta? Hayyee sadaffaa fi lammaffaa naa hambifan jedha. እሺ Nagalchi. Galchuun danda'amaa bara asitti asootu wanni jiru. Gastii nama galchuun. Akkanuma. Mee Oromiyaa invite godhi, invite ergadhuu sin galcha Oromiyaa. Muudii qabatte eessaan ergatti? Oromiyaa ergadhu, wanti hin taane kun update godhuu qabu jechuudha. Oromiyaa jirtaa? Hin jirtu Oromiyaa. Hin taane adabbiyaa. Maal isin yaada baduuni, maal isin yaada buufetan himaa mee asirratti. Thank you so much. Barreessaa mee? Gargaara Abduu. Yeroo 10 si hayaamtu. Kan lammaffaa immoo bishaan liitira 1 dhugi. Way ibsaa garaa na qaba kaa. Namaan dhaga'eera. Hai. Way good. Adabbii sadaffaa. Sadaffaa na janajjani. Hai. Haarawa jechuun amma waliin beeknu. Waliin beeknu jechuudha. Haarawa waliin beeknu duuba deebisna riingole. Na janajjani hin jenne. Way gudii bara. Rakkoo qabu. ቆንጆ ልጅ ነው። ተናኩዘና ችግር የለም። ብጃጃ ምን ችግር አለ? እሱማ ምንም አያንስክም፣ ግን አለ አይደል? Afuraffaa. Qixaan afurtu jira isa. Guys, ababaa guutaa. Bonusii jechuu hiyya. Asaanti galatu. Urji galatan, thank you. Let's go. Bonusii. Gizee 10 afaan keessaa dhungatte. Eessatti argitee gizee 10 afaan keessaa dhungatte? As silkii keessaa immoo Guys, guutaa ababaa. Nama jahaatti hafe, qofa ababaa guuttannaa jahaatti hafe, waan one flower just. Barreessaa, rakkoon hin jiru, isin ilaala. Ibsa. Yaa faarsitu. Ishii na faarsi. Afuraffaa. Nama lama, nama lama. Guys, nama 2 qofa ababaa waan waan nama 2, nama 2 qofa, nama 2. Ishee. Abdii koo, welcome. Thank you. Maal jetta? Afuraffaa. Jaaketa kan kee uffadhu. Jaaketa kiyya qoradhuuti likki danee akka anaatti haasa'ime ta'uu minaa አለ አይደል? Jaanee hojjettee TikTokii irratti post haa gootu. Facebook irra gaafadhee bara. Isin daftanii barreessitanii maan guutinaa dammoo ababaa. Ishee baanee maalis. Isa. Isa. Itti kaatee jinniin. Wow! Sa jaaketa buraaburree kan qabdee kuttee. Waanuma jiru uffadhu hin beeku. Waa baay'ee dagadhee tare. Sirba. Isin maataa bingoone teettanii kan Allahu Akbar. Qoy egaa hin sirreeffadhu, obsa. Uy. Maali Allahu Akbar jettee? Jaakketta eegaa ture kan arginaan jedheetu. Jaaketa naan jaalladhu sun jiru na bikka jiru. Amma kun immoo na amma oowwa. Hin Biyyi keessan qorraa? ያምራል እኮ ይሳዬ። What's up, what's up baby? Annaa amma like akka ambaaroo itti taa'ee taphadhuun jiraan akkas faana haasaallee akka kiyyaa godhi. Akka keetitti naasaa? Haan godhaan naanta. Eh? ቆይ እና ወይኔ maal ga'u hojii. Hundee kaan jira. Aboo ibsaa biyya si yaade. Eh? Si yaade. An akkana haasaa? No, si yaadeetiin haasawni akka itti haasatu na jalaa bade. Rabbina. Waalaikum salaam jidduu koo mangistii welcome. Dhugaa bara. Dhiisi sa'a muraasaaf yaada dhiisan. Qixaa amma kun. Uummanni na koblaa jira wallaahi. An akkana haasaa jedhee ganna aniyyuu hin dalaggate mana rifadhe. Flowerii afur guutaa, guys. Maakush akkanaan itti jaaladhu beeyta. Haati mana keessan nan jirtu. Akkam jedhe. Akka nama dubbatu jiru fixa egaa inni eegale ganaa. Fixi egaa fixi. Amma afur guutaa jira. Ibsa. አቤት። በጣም ነው የምወደው። Haasa'ii maagidaa kana dhiisi kana haasa'ii. Miti lama lubbuu jiru. Jijjiiree kaa ibsaa kiyya. Eshi jijjiirri rakkoon hin jiru kaa jinjaraan bar takkattiidhaan በጣም ነው የምወድህ kaasu. Eshi ani wanni hin gaafadhaa bariisaa. Rabbaan. Wallaahi ni kaayyoo. Guys, let's go to agree nama si. Dubatee ni beeyta. Kaameraa dubatee number one ግን xiqqishuu ni qaafadhe moo. Ibsaa. Eshi waan biraa fudhadhu. Si faarsa. Hayyee. Lubbuu koo. Sirbi faaruu miti. Sirba ho'inaa sirba afaan mageetiin. Jiruu wal dhabuu fi kun kan wal dhabuuf hin ta'u. Wayinii akka malee ta'ee kee qoy kabiraan sii sirbaa. Qoy itti banii sii sirbaa. Kan hin jaaladhu tokko jira. Isaan nama na kofalchiisaa jirta wallaahi aziim. Nama meeqaan na kofalchiisaa. Sagalee maal siin jedheera ofii wanni jedhaa jirta. Ishi. Sirbiin ani sii sirbuu ture tokko maal ture? Ani hin beeku, dagadheera. Lubbuu koo jaarsa kiyyaa sagaleen laal bareeddudha ishii dhugaa rabbii sagaleen si biratti jechuun tokkoffaa ta'uu qabdi namni biraa biratti yoo kaboo'ichaa ta'e illee si biratti jiru jaalates jibbitee sagaleen bareeddudha yaa. Taa'amma dhagayeetana yoo ta'e hin ta'u. Ibsaa wallaahi ittiin ta'u jechuun qabdu wanti ani yoon boo'ellee si biratti kaarinaa ta'uu qabdi sagaleen tiyyaa. Hayi. Har'aa hin ta'u kaa akka namni si kolfuun fedhu sanii. Namni maas ilareef na koflu jira bara. Yoom narraa kunoo wallaahi namni maas na koflu jira. Taammaatu caala kaa. Taammaatu na caala. Ibsaa maaluma si adama mareemi. Eshi hin beeku. Sagalee wayii jira ta jala jirtu takka ta'a. Jettu jira. Isii jalaa balleessi. Ayyee sagalee dheereessuu. Qallisi. Lubbuu. Qilleensi qoy kan hin fixne. Ibsaa wallaahi namni na kooflaa jira rabbi jeeti bakka narraa jijjiire. Awoo narraa jijjiire ibsaa kiyya wallaahi namni. Ayee sirba baladhu ishii. Wii kunirraa namni ibsaa wallaahi sirrii miti wallaahi. Baqa kanan si wallisa kunirraa. Dabbal mootii gaara bosonuun baay'amte. Sirba kana jaaladha kana taphadhu hundi keessanuu narraa hin hafinaa Oromoo guyyaa geemmi kiyyaa guyyaa 8 November guyyaa 8 guyyaa arra malee guyyaa 5tu hafee halkan sa'a 4tti mana kana wal haa agarru akkasuma immoo warri follow naaf hin goone follow naaf godhaa 2 million seenu deema. Akka isitti tolee ni ibsaa. Ay bareeda bareeda maashaallah. Aadaa biyyaa tokko nu yaadachiiste sanumaa. Wallaahi jedhe. Yaa yeroo baay'ee shamarran Harargee biyyatti akkana ofirra kaa'anii deeman sii galee. Qoy akkasitti viidiyoo hojjedha akka ajaa'ibatti. Shiita waliin torba kaasa. Ee shiita godhadhe. Inni akkasitti hin bareeda. Tole. Amma si adamuuf deema fa'a. Burqaa, thank you so much. Maafi rakkoo? Adabbii ibsaa adabii ibsaa maal adabamee? Ati illeen walitti naaf tokkoffaa. Eh? Ati illeen naa wallis tokkoffaa. Eeshi. Shugguxii Oromoo ani yaada kan kee keessa dhukka'aa jira ittiin Facebook irra post godhe. Ani immoo dhufee lakkiin dhukka'ee ni kootu siin jira. Ani hin dhokaasa, ani hin dhokama. Innaan isa. Barkaabaa hin taane. ወንድ ልጅ dhiiraan dhukaasanii maquus maal taate hin tasaasate. Tasaasati tasaasati ilmi dhiiraa ima dhukaasa. Ishi akkam goona? Hayyee akkana jee. Maal jettee post goote? Hayyee adabbii lammaffaa. Okay. Maal jee post godhe? Dhagee Maakush tiyya qashtii dumbulloo koo qamamii kiyya si yaadee jettee post goota. Ani immoo okay. Ay ibsaan yaadeen si jaa. Dhuftee ibsaan ayyaadiin jetta. Ishi lama sadaffaa noo. Adabbiidha. Sadaffaa sagalee keetiin naa wallista. Afuraffaan immoo waan barbaadetti bantee dhiichista. Dubbisuu yookiin dhiichisuu.